الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم للعلماء سببا وأغناه وإن أدم مالا ونسبا، ولأجلها خلق آدم وجعل للبشر أبا، وأمر الملائكة بالسجود له فسجدوا إلا إبليس أبى. والصلاة والسلام على محمد بن عبد المطلب الذي قال في حديثه: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء ابن أبا. وبعد، فأولا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barattoota keenyaa, eega salaamtaana jalaa deebistanii, guyyaan irraan tanaa guyyaa gammachuu, guyyaadhaa bara haaraya, bara 1000 fi akka hijiratti 447 guyyaa irraa lakkooynee jirru jechuudha. Carraa kanaa bara 1447 kana lakkooysi namaa ka guyyaa hanga kana as seenee nama muraasa. Nama hedduutu adoo lakkooysa bara haarayaa kana seeniin addunyaarraa deemee, kaanis maraatee, kaanis dhukkubsatee, kaan balaan adda addaa itti buutee, kaan namni irraa du'ee, dhibdeen adda addaa nama meeqa akka tokko goggootee jechuudha. Nuti har'a Rabbi carraa nuuf kennee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, nama jiru nu godhee, nama jiru keessaa ummata Islaamaa, ummata Islaamaa keessaa ahlus sunnati wal jamaa, warra hadiisaa fi Quraanaan bobbahee galu hoogganamu Rabbiin nu godhee, ahlus sunnati wal jamaa keessaa illee talabaa ilmiidhaa, warra diin isaa baratu Rabbiin isin godhuun ni'imaa gurguddaadha. Mee bakka takkaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. يقول الله تبارك وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tola tokko hoggaan isinirra tola oolee, yoonii fi galata irra naa galchitan, wallaahi isiniifin itti dabalaa jee Rabbiin. Yooniif immoo alhamdulillahi jechuu baattan, qixaanni kiyya akkaani jabaadhaa, ey fi duniyaa wal aakhira, addunyaa aakhiraa keessatti qixaanni kiyya akkaani jabaadhaa jedha. Obboleeyyan keenya, barattoota keenya, isinarraa carraa anilleen asirra taa'ee isinitti waa himuun carraa, akkasumatti isinis bultii hanga Rabbi isinii kanne kitaaba tokko narraa barattaniis, akkasumatti lama narraa barattaniis, hadiisa tokkollee narraa barattan, jecha tokkollee narraa barachuun carraadha. Yeroo narraan tana nuti qabnu kuni yeroo qaaliidha. Namni amata hunda barataadhaa miti. Gaaf tokko yoonii fi barataa taate, yeroo takka gara barsiisaa achi dabarta. Takkaani fashalta, waa hedduu takkaatu fuula keessan dura jiraa jechuudha. Carraa har'aan tanii kanaa yoonii fi itti fayyadamuu baattee, sirna har'aan tana Rabbiin sii kanne kana, carraa kana yoo itti fayyadamuu baattee, wanni kun booda sitti as baheeti rakkoo keessa galtaa jechuudha. Har'aan tana barattoota keenya gabaabsinee jalqaba amataa jirra, wal yaadachiisuu waan jedhan takka. Nasihaa. Nasihaadha jechuun qawlun fiihi da'watun ilaa salaahin wa nahyun an fasaadin. Jecha tokko ka gaariitti nama ajajuun keessa jiru, hamtuurraa nama dhoorkuun keessa jiruutu nasihaa jedhama. Kitaaba lugaa laaluu dandeessan, kitaaba akka Al-Macaanii, kitaabban lugaadhaa laaluu dandeessan. Maa huwa nasihaa jettanii. Nasihaadha jechuun jecha tokko. Ka gaariitti nama ajajuu if keessaa qabu, ka hamtuurraa nama dhoorkuu if keessaa qabuutu nasihaa ja'amaa jechuudha. Obboleeyyan keenya, barattoonni keenya, sheekkan keenya dhaamsa hedduu na dura godhan. Dhaamsi isaan godhan yoo gurra qalbii qaabuun dhageeyfattan isin fayyada. Nutiin kuni ka sadarkaa sanarra geenye isin kana ka Rabbi nuu fidee barattoota nuu godhe nasihaa sheekkan keenyaa, nasihaa amiirrotii majliisaa akkasumatti qeeballee bakka jirrutti nama nagayaa tahaa deemneeti Rabbiin arraan tana darajaa tanarraa nutiis nu gahee jechuudha. Obboleeyyan keenya, arraan tana yoo lafa teeyse guyyaa tokko atis kursii irra ba'uuf teeysa. Yoonii fi nasihaa sirraa gad dhaamamtu kana gurra qalbii qaabuun dhageeyfattee itti fayyadamte, guyyaa tokko atis nama bu'aa namaa buusu taataa jechuudha. Kamaa qaala Abdullaahi binu Abbaas, xalabnaa wa xulibnaa. Abdallah ilma Abbaas akkana jedhe, ilmii barbaanneeti nutiis barbaadamne jedhe. Ati barbaadamuudhaaf dura barbaada kee tolchuu qabda. Yoonii fi barbaada kee hin tolchin, yoo yeroo tee hin tolchin, sa'aa tee hin tolchin, daqiiqaa kee halkanii guyyaa kee yoo hin tolchin, akkanumatti akka feetee bobbaatee yoonii fi ka galtu taate hedduu rakkisaadha. Ergamaan keenya, obboleeyyan keenya, akki ju'u, ni'mataani maghbuunun fiihimaa kathiirun minannaasi assihatu wal faraagu. Godhii lama ilmi namaa akkaan keessatti dagataadha, hanga isarraa deemtu inuma hin beeku. Godhiin lamaan san maali jannaan fayyaadha. Nama fayyaa qabuu barsiisa. Nama fayyaa qabuutu barata. Arra yoonii fi aniin asirra taa'ee isin barsiisu kun dhibdeen takka narra dhufte, barataa akkaan obsa qabuutu ama takka taa'ee eega. Barataan obsa hin qabne jarjareeti baatii takkaa fi akkanatti duruuf fe'a. Akkasumatti atis yoo dhibdeen takka sin dhufte, har'a siin fayyaa qabaa fi akkanatti wajjin deemaa jirra malee, dhibdeen takka sin dhufnaan nama hedduudha nuti namni majliisa keessatti nama adoo maaddaa wajji qaraanu nu biraahis du'e, akkasumatti maraatuun itti dhuftee halkanii guyyaa isa eeyne, adoo tokko hin ta'in, adoo lama hin ta'in, nama hedduun beeka. Yoo niifi dhibdeen takka si dhufte, suma ka arra fayyaa qabu kana guyyaa tokko lama nutiis akka majliisatti aboo nama kana jennee, nama keenya, barataa keenya jennee si naanneessina. Hoggaa dadhabne warra isaanii dawwalaa. Nama fayyaa tana akka itti beeytu hin qabdu jechuudha. Yoo niifi fayyaa tana keeysatti, obboleeyyan keenya, barattoota keenya, yeroo teenyatti fayyadamuu baanne hedduu rakkisaadha. Isin har'aa gizee niifi as teeysan kana waa meeqa dhabdanii, fuudha dhabdanii, akkasumatti addunyaa dalagachuu dhabdanii, mana barumsaa keessaa dhabamtanii, biyya alaa deemuu dhabdanii, akkasitti murattee ilmii tanaaf as jala taa'uu jirta. Yoo yeroo ilmiin qaraatu tana arraan tana itti fayyadamuu baatte, akkuma feete bobbaatee galte, booda wanni kun sitti as baha. Si rakkisa. Lakkuma ati gara nama guddaa itti deemtuuni wanni kun dhiphachaa deema. Dhiphachaati deemaa jechuudha. Yoonii fi barbaada arraan tolchin. Sa'aa teessanitti fayyadamtanii, ani wanni niin dhaamsa isinii godhu yeroo teessanitti ka fayyadamtan. Addunyaa tanarratti namni tokkolleen namni taarika galmeesse hin jiru. Namni kitaaba kaaye, ilmii baratee barsiisu nama yeroo isaatti fayyadame yoo taate malee. Yeroodha jechuun ulamaan Islaamaa akki ja'an, miqdaaru min azzamaani quddira li amrin maa. Likkii takka ta zamanarraa taate, sakandiirraa kaatee, daqiiqaa fudhattee, sa'aa fudhattee, guyyaa fudhattee, halkan fudhattee, torbaana fudhattee, baatii fudhattee, amata baatii 12 fudhattee, umrii tee fudhattii jechuudha. Yeroo jechuun tanuma. Hasanul Basriin. Bara 1447 kana dura ilma namaa kana magaalaa addunyaarra dhufu hunda lallabe. يا ابن آدم إنما أنت أيام مجموعة كلما مضى يومك مضى بعضك. Yaa ilma namaa jee, ati halkanuma guyyaadha, kulluma guyyaan kee dabruutu umriin tee citaa jira, sirraa dabraa jira. Torbaanni ati keessa jiraattee as dhufte umriin tee muramte. Barattoota keenya yeroo ammaan tanii kana hedduu rakkisaadha. Intarneetaa jira. Amma nuti gaafa keenya raadiyoo malee waan silkiidha jaan takkaa gurri keenya nu dhageenye. Guyyuma keessaa waan akkanaa jira jedhanii silkii tana guyyaa keessaa barannee jechuudha. Tokkuma tokkoon abaluu sichii bite, abaluu sichii bite, abaluu sichii bite. Gaafa tokko nuti silkii du'aa godhaa bulleeti, "Yaa Rabbi, silkii nuu kanni" jenneeti, Nookiyaa jaanii silkii dhaqqaraa bullee, haata cishaa hanga milkii qubaa kana gahu. Ganama gisee bobbaa deemu majliisa sheekatti haata kana lafa argee boo du'aa jedhaa qeebalteen jedhan. Bar dhuguma namaan naa hime waan kana. Gaafa kana jette ni yaadattaa'ee, barattootuma keenya keessa namni tokko dubbii tana naa hime. Gaafa kana jette ni yaadattaa'ee naan jedhe. Arraan tana keessatti qilleensi hedduu hammaatee jira. Yoonii fi nasiyaa arraan tanii kana qeebaluu baattee akka feete bobbaatee hagaltu taate, rakkinni booda eenyurra dhufa jennaan sumarra dhufa. Waan qabde tolchuu qabda. Naggada ta'us, barumsa ammayyaa ta'us, biyya alaa deemtee yoo dalagata barbaaddes, namni waanuma qabe haa tolchu. Ilmii keessa teessee kan yeroo teetitti fayyadamte, nama dura raftee nama booda hirriibaa kaatee eessa jira akkanatti ilmii baasuu? Amata 30 miti, 40 keessa taa'i. Ulamaan Islaamaa akka jedhan, لقد فاز من كان حياته إنجازات. Namni waan qabe tolche, addunyaan isaa tolte, aakhiraan isaa tolte. Waan qabde tolchuun akkamitti dhufa? Fadhii lubbuu teetii hallafteeti. Lubbuu tee hallafteeti waan qabde tolchuu dandeessi. Yoonii fi fadhii lubbuu keetiin hallafin hedduu rakkisaadha. فما سعد من سعد إلا بمخالفة هواه وما شقي من شقي إلا بمتابعة هواه. Addunyaa kanarra namni taarika galmeesse hundi warra lubbuu isaa hallafee. Namnummaan taarika galmeesse jaan hundi nama fadhii lubbuu tana hallafe. فكل الناس بحسبه. Namuutu hasabuma isaatiin jechuudha. Zayitii fi hanga zayitii lubbuu hallafuu fi hangi amni lubbuu hallafu wal qaba. Imaamu Nawawi abbaa Riyaadu Saalihinaa ni beekan. Takkaa bakka tolfate jaa jiruu isaa keessatti, bakka hirriibaaf jechuudha. Ilma tokko addunyaa irratti lakkisne, garuu ummata isaaf araarama kadhatu nu kana lakkisee. Imaamu Nawaawiin amata 40 fi wayii addunyaa irra jira. Amata 45, 41, 43, على الخلاف. Imaamu Nawaawii sajjaan yeroo ilmii barbaadu isumaa kitaaba katabuun jiru hirriibni isa dhufee, ganamumaa akkanumatti gizee biqilchi hanga Rabbi isa jiif. من علماء العزاب أبو زكريا ولا زكريا له. Abbaa Zakariyaa jaaniin isa sabbarsiisuuf jecha, sabrii isa godhuufi Abbaa Zakariyaa jaaniin. Inni ni hin fuune, Zakariyaan isaaf hin jiru. من علماء العزاب, warra koffolummaan isaan qixaaxeerraayi. Takkaan haadha dubartii jidduu seente jechuudha. Maali gaa uummata kanaan fayyadaa jedhuma, adoo guyyaa tokko adootuma ilmii katabu addunyaa tana gubbaarraa kutee uummata lakkifate duuba. Uummata Riyaadu Saalihiina, akkasumatti Sharii Muslim, kitaabbiin isaa kitaaba hedduu allafe. Ulamaan Islaamaa guyyaa inni addunyaarraa deeme waan inni gaafa addunyaarra jiru katabe walitti. Miizaana godhaniiti Imaamu Nawaawii kana miizaana godhanii akka waan garaa haadha isaa keessa kitaaba katabee namni guyyaa tokkotti jiddu galaan hangam takka katabaa, irraa gaditti hangam takka katabaa, irraa olitti hangam takka katabaa, jiddu gala fudhatanii guyyatti waraqaa 4 hiranii fi umrii isaatiif akka waan gadaamii isaa haadhaa keessattis kitaabuma katabuu jiru. Yaa Rabbi dubbii nu galchi. Aamiin. Aamiin. Moo bakka biraa jirtu? Asuma jira. Asuma jirtanii? Rabbi dubbii nu haa galchu. Aamiin. Barattoota keenya hedduu jajjabaachuu qabna. Yoo jajjabaatte wallaahi jireenyi keessa duraan bada. Hin sodaatin. ومن يتحيف صعود الجبال يعيش أبد الدار بين الكفار. Namni gaara ol koruu sodaatu zalaalama allayyaa keessa jiraata. Ati gaara ol koruu sodaannaan zalaalama allayyuma keessa jiraata. Annamlu tukarriru su'uuda alfa marra. Mixiin oloo tana dhaaba kana hoggaa 1000 yaalii goote. Mixii tullaa mixii xixiqqoo sani beeytaniimi dhaaba kana ol bahuudhaaf yeroo 1000 yaalii gooti. Fakkeenya oloo tana ol qajeeltee hoggaa as geeyse gad deebiti. Ni kufti. Dhaabni tun mucuca itti qabaatee. Abdii murattu. Yaalii goote ammaas deebitee. Inuma abdii murattu yaaliidha gooti. Mixiin dhaaba kana ol koruudhaaf hoggaa 1000 yaalii gooti jedhan. Man xalaba al-ma'aali istaqbala al-awaali. Namni olaantummaa barbaadu oloodhaan qajeele. Karaan gadoo miti. Karaan karaa nama raffisuu miti. Karaan karaa magaalaa keessatti nama beekamaa tokko. Mutlaqa. Ni gala haasoo hin ture. Karaa jabaa. Man talaba al-ma'aali, namni olaantummaa barbaadu, istaqbala al-awaali. Oloodhatti fuula deebite. Ati olaantummaa barbaannaan addunyaa ta'us aakhira ta'us oloodhaan qajeelte. Akkasitti barattoota keenya jajjabaachuu nurraa barbaachisa. Man jadda wajada. Namni waan itti jajjabaate ni argata. Xalabul ilmi fariidatun. Ilmii barbaaduun dirqama. Wattafarruqu lahu ibaada. Ilmiidhaaf baatii takka ta'us amata takka ta'us Majliisa keessa taa'uun matummaanuu ibaadaaya. Wal-bahthu anhu jihaadun, kitaaba muxaaluun, kitaaba katabuun, irra dhaqaxuun jihaada. Imaamu Ahmad akki jee, guyyaa qiyaamaadhaa dibeeta aalimni ilmiin katabuu fi darasaan ilmiin katabduu fi dhiiga shahiideedhaa saanaa takka irra qicanii Dibeeta gartee ulamaa'iidhaa saanaa takkarra yoo qican dibeeta ulamaa'ii ka darasaan ilmiidhaan katabdu kana qalama kanaan gadi hin dawa jedhe. Isaatu ulfaataa. Sharii arba'iinaa laalaa mee sharii arba'iinaa ka Huseeni Imaamu Ahmad ichi keessatti arge duriin argee bara. Laa ilmii tana bahtii godhuun irra dhaqatuun jihaada. Akka gaariitti jechuudha. Wa ta'liimuhu barsiisuun hoo qurbatun ilallaahi Rabbi si dhiyeeysi, matummaan ilmii barsiisuudhaa Rabbi si dhiyeeysi. Rabbi suma sirraa dhorka. Dubbiin ishee Umar jee dhufte haa. Rabbi suma sirraa dhorka. Rabbi isinuma isinirraa dhorka. Barattoota keenya nafsiyyaa tanaan namatti hasaasa. Lubbuu anis tanuma akka keeysaniitiin qaba. Tiyyumarra dhaabbadheetiin haasawa. Hoggaan tiyyarra dhaabbadhee haasawe isiniif galti. Wallaahi namni ilmii tana baradheetiin barsiisa jechuudhaan qara'u kitaaba tokko qofa yoo barattees abadan tokkicha saniif numa barbaadama. Namni immoo Ani silaahuu xiqqo jajje'eetumaan majliisa keessa miila mataa dhoyfadhee yeroo ta'e duraa fixuun hedduu rakkisa. Maaliif jennaan wanni kuni. Lakkuma ati guddattuuni sitti as baati. Si rakkisa, si diddi, hedduu rakkisaa tahaa jechuudha. Akkasitti nama ilmii baratee itti dalagu, ka aalamaan fayyadu, ka addunyaan fayyadu Rabbi isin haa godhu. Aamiin jedhaa. Rabbi isin haa godhu. Imaamu Shaafii gaafataniiti, Yaa sheekha, dila ilmii kana akkamitti bartee jennaan, waa lamaan naa galee. Wanni lameen maali jennaan, garaan kiyya taakkuu takka ta'uu, du'ulaatiin dhabuu hanqinumaan naa gale jedhe jaan Imaamu Shaafiin. Imaamu Shaafii jechuun zamana jiruu isaa aduu ta'e. Aduu aalamaa ilaa hanga qiyaamaan taatutti aduu ta'e. Aduu aalamaa jechuudha. Aduu addunyaa tana guutuu, bimanzilati shamsi min addunyaa, isa san ta'ee jechuudha. Isa saniitu kije amma dilli fiqiidhaa, dilli ahkaamaa, mukhtasara irraa kaasi, safiidhaadhaa dhoofi ilaa kitaabban fiqiidhaa kun hundi istinbaaxa Imaamu Shaafi'iin hadiisaa Qur'aanarraa godhee ummata Islaamaatiif as baase. Addunyaa tana gubbaa wanni akka ilmii barsiisuudhaa, baratanii ilmii barsiisuudhaa darajaa takkallee hin jirtu. Abdallah ibnu Mubaarak akki jee, eega nabiyyummaadhaati darajaan akka ilmii baratanii barsiisuudhaa eega nabiyyummaadhaati inuma hin jirtu. Sitti waswaasti lubbuun. Sitti waswaasti bakki qubatanii eessa jirti? Namuu sheeka ta'e, namuu maarree ta'e, waan akkanaa takkaa jira. Nafsiyyaa san Rabbi sirraa haa dhoorgu. Rabbi sirraa haa dhoorgu. Qalbii na biraa yaatan fakkaatti. Kanumaa wajji jirtani? Akkasitti Rabbi dubbii nu haa galchu. Barattoota keenya nama jajjabaatu Rabbi isin haa godhu. Man jadda wajada jedha. Namni waan itti jajjabaate numa argata. Namni waan itti jajjabaate numa argata. Biqadri.